nagaan waaqayyo iddoo jirta sinaa qaqqabu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan qophii biizinasii mo'aati. Egaan qophii biizinasii mo'aa egaa akkaataa addaan haala addaan kunoo guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti kan inni jiru. Qophii biizinasii keenyaa yeroo darbeen egaa haalota garaagaraan isin biraan ga'uun isaanii yaadatama. Yeroo ammaa kana egaa biizinasii mo'aa akkaataa addaan bifa haaraadhaan qindeeffannee dhiyaachuu jalqabneeti kan inni jiru jechuudha. Kanaaf egaa sagantaa keenya kanarratti yaada gaaffii qeeqas hiriiruuf kennuu hin dandeessu jechuudha. Kallattii kamiin aan qopheessaan qophii kana gammachuumisaa keetii ogeessa kaameeraa keenyaa Dasaalenyi Riphoo taanee isin faana kan inni jiru. Egaan guyyaarraa qophii biizinasii keenyaatiin kan nuti qabannee dhiyaannee jirru egaa qophii biizinasii mo'aa yeroo darban maal ture? Amma immoo maal fooyyeffachuu qaba? Isa jedhu ogeessota kallattii garaagaraatiin jiran dubbifneeti kan jirru. Keessumaa ogeessota dinagdeetiin jiranii. Kaayyoon sagantaa keenyaa egaa saba keenya gama dinagdeetiin guddisuudha. Gama dinagdeetiin kakaasuudha. Darbees muuxannoo warra milkoomanii dhiyeessuudha jechuudha sagantaan kuni. Sagantaan kun egaa bifa addaa qabatee dhiyaateeti kan jiru. Keessumaa saayinsiidhaan deeggarame. Saayinsiin dinagdee maal jedha waan jedhamu gara fuulduraatti ogeessota baay'ee Oromoon qabdu egaa qabannee isiniif dhiyaana jechuudha. Kanaaf sagantaan kun kanadha. Darbees immoo iddoo isin jirtanitti dhaabbata keessan, dhaabbata tajaajilaa keessan, warshaalee keessan akkasumas illee hojiilee keessan hundumaa isiniif beeksisuudhaaf qophiidha jechuudha. Lafa isin jirtanitti dhumnee isin hojiin hojjechuuf jechuudha. Kanaaf sagantaan biizinasii mo'aa egaa bifa haaraatiin jalqabeeti kan jiru. Mee yaada namootaa fudhannee turre isa darbe irratti maal ture sagantaan biizinasii mo'aa amma immoo maaltoo qabaa? Fuulduratti maalitti dabalachuu qaba? Isa jedhu ogeessota kallattii garaagaraa jiran dubbifnee jirra. Isaanii na daawwannu an deebi'een dhufa. Turtiin keessan dhufaa na ta'u turtii gaarii. Ani televizyiinii mo'aa haalaan nan dhowwadha. Televizyiiniin kun dinagdee hawaasa keenyaa irratti jijjiirama fiduudhaaf hojii hojjetaa jira. Akkasuma dhimma hawaasummaa irratti hojiin hojjetu hojii guddaadha. Fayyaa uummata keenyaa eeguudhaaf qophiin fayyaa garaagaraa ni jiru. Akkuma kanas immoo sagantaan hafuuraa kan kana fakkaatan qophaa'ee uummata keenyaaf kan inni laachaa jiru. Sagantaa baay'ee bareedaa sababa ta'eef karaa hafuuraatiinis, karaa dinagdeetiinis, karaa hawaasummaatiinis ga'ee inni taphachaa jiru ga'ee olaanaati. Shoora kana inni taphachaa jiru kana keessaati anis doowwadhee eenyummaa koo akkan baruuf karaa sagantoota karaa TV mo'aa dhiyaataniin eenyummaa koo akkan baruu fi ga'ee mataa isaatii naaf taphachaa jira jedheetan yaada. Sababa kanaaf haalaan nan doowwadha. Televizyiinii mo'aa nan daawwadha garuu moor. Ammatti kan hin daawwachaa ture sagantaa lallabaa barsiisa wangeelaa warra ta'ee dargaggoo mo'aa daawwachaa ture. Siinillee isaatti beekachuudha. Garuu akka waliigalaatti televizyiinii mo'aa sagantaa babbareedaa qaba. Afaan Oromootiin ta'uunsaa guutummaa Oromiyaa keessatti DC'tiin waan darbuu fi saatalaayitii waan ta'eef dhaggeeffatamaa sababa irratti dhaggeeffatachuudha. Nan daawwadha garuu sagantaa muraasa. Especially sagantaa liidarshiipii irratti Dr. Gammachiis barumsa kennan baay'ee natti tola. Sagantaa wangeela irrattis hojjetu tokko hojjetame iddoo tokko inuman ilaala garuu mooroof sagantaa waa'ee dhimma hoggansaa irratti Dr. Gammachiisiin kennamu sun baay'ee natti tola. Hordofaa inni na gammachiisa. Televizyiinii mo'aa yeroo hedduu na ilaala. Ergaaf inni jalqabeetiyyuu akka miidiyaa afaan Oromootti baay'ee ga'ee guddaa taphachaa jira. Akka kiyyatti baay'ee jaalladha. Sagantaan kan ijoollee irraa kaasee kan tamsaasa wangeelaa kan dhimma teekinooloojii haala hundumaa wal qabsiisee dhimma hawaasaallee dabarsu wal qabsiisee hawwataaf kan deeggaramuu qabudha. Kanaaf ilaalchaan TV mo'aaf qabu baay'ee bareedaadha. Televizyiinii mo'aa nan daawwadha. Anis ijoolleen koos mana keenyatti baay'ee gammachuudhaan daawwanna.
televizhiniin bu'aa kun kan keenya kanaafii keenyaati waaqayyo bara keessatti waaqayyo kan nuti fayyadamnuu fi kan tajaajilamnuu fi saba keenyaaf uummata keenya caalamatti uummata oromootiif kan kennedha baay'eetti gammanna caalamatti immoo televizhinii maatti kan nuyi gammannu karaa sagantaa hawaasaatiinis karaa dinagdeenittis karaa jireenya afuuraatiinis caalamatti namoota faarfattoota warra jalqabaa turanillee yaadatee lafa isaan jiran waame baay'ee iddoo kennee fi wanta isaan tajaajilchisuu fi baay'een itti gammada baay'ee itti gammanna maatii koo guutummaa wajjin. Gaariidha. Egaa uummata barsiisuudhaaf kaayyoon akkasii jiraachuun baay'ee bareedaadha. Kana dura televizhiinonni baay'een kanuma ijoolleen ittiin achumatti yeroo sanaaf gammadan kan akka kubbaa, akka diraamaa, akka fiilmii adda addaa irratti kan dargaggoonni baay'ee miira laalan. Holistik wanti jedhamu baay'ee anamma as kolleejii kun kan makaanisiin holistik ministirii jedhu qabdi. Mishiniin isheeyyuu holistik nama afuuraan guddisuun tokko hojiiwwan jalatti hojjetta meentalii sadhama guddisuun tokko fiizikalii holistikii jedhamti kun. Sagantoota afuuraa nuti gaggeessinu holistik ta'uutu irra jiraatu. Faayidaa guddaa qaba. Maaliif kallattii tokko duwwaa fuutee yoo deemte nama fakkeenyaaf waan nama fuula duwwaa fuutee deemte yoo ta'e baalaansi daayit waan ta'e waan argatu jechuudha. Qaamni namaa dinagdee si barbaada, isaa fuulaa si barbaada, qaamaanis guddachuun si barbaachisa. Tokko duwwaa fuutee yoo deemte gara tokkotti deemta jechuudha. Isa tokko dagachaa deemta waan ta'eefi guddina walqixxaataa ta'e fuudhee deemuu danda'u nama tokkootiin. So holistik wanta ta'e hojjechuun hojii afuuraa irratti wanta fiizikalii akka dinagdee waan akkasii dargaggoota irratti xiyyeeffatanii hojjechuun bu'aa guddaa qaba. So xiyyeeffannaan kun jabaatee itti fufuu qabaa'ee nama laalanii akka dhuunfaa walitti. Egaa sagantaa afaan oromootiin TV'n barumsaas haa ta'u sagantaa biraas dabarsan baay'ee muraasa. Uummanni kun baay'ee bal'aadha. Sagantaa TV'n kun immoo karaa afuuraatiinis karaa dinagdeetiinis karaa hawaasummaatiinis uummata keenya barsiisuunsaa uummata keenyaaf faayidaa guddaadha. Because spiritually namoota gargaaruu qofa osoo ta'e haala hawaasummaatiin jireenyaan teeknooloojiidhaan biizinasiidhaan karaa adda addaatiin uummata kana gargaarta taanaan akkuma beekamu sagantaan kun guutummaa Oromiyaatti ifin akkuma Itoophiyaatti ilaalama waan ta'eef jijjiirama karaa hawaasummaatiinis karaa ispiriichuwaalis karaa teeknooloojii kanaanis karaa ikoonoomiitiinis dhufuurratti barumsi karaa miidiyaa adda addaatiin darbu jijjiirama guddaa akka fidu beekamaadha. Kun egaa uummata keenya irratti jijjiirama fida jennee namanna kun immoo faayidaansaa waan akkana jettee wanti guddaa ta'a. Especially hawaasummaa irratti maal irratti karaa kanaan barumsa argachuun namoota baay'eetu hordofata waan ta'eef jijjiirama mana mana hanga manaatti deemu arguu dandeenya gara fuulduraatti yeroo fudhata ta'a. Waan kana ilaaluudhaaf garuu obviously baay'ee waan guddaa hojjechaa jira jedhanii jira. Sagantaan biizinasii mo'aa akkumatti jette sagantaa uummata keenyaaf bu'aa buusuu keessatti sagantaa isa tokkodha. Maaliif hawaasni waa'ee gabaa hin beekne, hawaasni waa'ee dinagdee hin beekne haaluma salphaa ta'een gabaa keessatti bahuu danda'a sababa ta'eef gabaan maalirra akka jiru, addunyaan maalirra akka jiru, biyyichi maalirra akka jiru yoo beeke sochii mataa isaatii socho'uu ni danda'a jechuudha. Kun immoo bifa haala salphaa ta'een afaan isaatiin afaan danda'uun argachaa jira jechuudha. Sababa kanaaf sagantaa kanarratti
ummata kenyaaf qoppiin dhiyaatu qoppii ballaati. Diinagdeen ummata kenyaa maal akka fokkaatu, diinagdeen qofaatu hin taane hariiroo ummanni kenyaaf diinagdee waliin qabummoo maal akka inni fokkaatu kan irratti calaqqisudha. Sababa kanaaf hariiroo kanarratti hundaa'ee jijjiiramni dhufu, jijjiiramni ummanni kenya fiduu danda'u, jijjiirama ijaarsa diinagdeetiin ta'uu danda'a. Ijaarsa hawaasummaatiin ta'uu danda'a. Walitti dhufeenya ummata keenyaallee kan dabalu sababa ta'eef inni kun naaf wanta guddaadha. Shoora guddaa taphataa jira jedhee tan abdadha. Okay, sagantaa biizinesii mo'aan kana duraa laachaa ture hubannoo biizinesii namoota keetti uumuudhaaf hin danda'a. Sababiin isaa hawaasni TV'n kun biratti tamsa'u dargaggoonni hedduun namoonni baay'een ilaalchi isaan yookaan yaanni isaan dhimma biizinesii irratti qaban haga simbara gahaa waan hin taaneef beekumsa gahaa dabarsa. Namoota gara hojii uumuutti gara hojii hojjechuutti karoorfatanii hojii bu'a qabeessa hojjechuutti fiduu danda'a kan jedhu ofii kiyyaa ilaalcha gaarawa. Kanaaf waan sanarratti waan biizinesii irratti ammallee hawaasa keenyaaf waan biizinesii waan dinagdee waan barbaachisuuf cimee hojjechuu qaba jedhee namana. Inni kun maal ta'uun irra jiraata gaaffii jedhu gaaffiitti kaastee fi gara fuulduraatti haalaan kana caalaa cimee itti fufuu qaba jedhee tan abdadha. Inni sagantaan kun maaliif sagantaan biizinesiidha? Sagantaa hawaasa daldala keessa jiru qofa kan ilaallatu miti. Hawaasa hundumaa kan ilaallatudha. Hawaasni afaan kana dhaga'u marti itti fayyadame gabaan keenya maalirra jirti? Addunyaan keenya garamitti deemaa jirti? Nuyi immoo garamitti deemuu qabna? Laayif istaayiliin keenya biizinesii kana wajjin maal fokkaachuu qabaa kan jedhu uummanni sirriitti hubatee jireenya guyyaa guyyaa isaatti geggeeffachuun sababa sarara jiraatuu fi inni kun gahee mataa isaatti taphachuun irra jiraata. Wanti kun yeroo baay'ee natti dhagahama. Barsiisaa biizinesiis waan hin ta'eef jechaadha. Hanga PhD kan biizinesiidhumaan barachaa ture. Manni keenya immoo karaa biizinesiitiin hin ilaaltu baay'ee namni riisarchii adda addaa hojjatee ta'uu ilaale. Karaa income distribution ta'uu danda'a, karaa participation in biizinesiitiin uummata meeqatti hirmaataa jira. Akka baay'ina isaa faana walitti fiddee uummata meeqatu biizinesiitti hirmaataa jira. Jireenyi isaanii maal fakkaata jettee ilaaltee waan sitti dhagamu baay'ee sitti dhagahama. Jireenya dinagdee kana keessatti immoo jechaan namoonni barachuu danda'u, namoonni hojii qonnaa hojjechuu danda'u, namoonni hojii adda addaa hojjechuu danda'u. Hojiin daayinaamikalii uummata tokkos jijjiiruu danda'u, biyyas jijjiiruu danda'u. Amma ammaatti qonnaa miti. Qonni jalqabadha. Gara industiriitti ce'uuf biizinasii irraa jalqaba. Gara biizinasiitti dhufee namoonni biizinasiidhaan cimanii successful ta'an gara industiriitti ce'u. Sanammoo akkuma biyyaattis jijjiirama fiduu wanti danda'u. Kanammoo uummata keenya irratti argaa hin jirru. Akkuma rakkootti akka rakkoo guddaatti fudhee ani kan hin ilaalu qo'annoo barbaada actually ilaalchadha. Attitude isa jennu sana ilaalcha nuti hojiidhaaf qabnu, ilaalchi nuti biizinesiidhaaf qabnu. Vaaluun uummanni keenya maal vaaluu godha waan jedhu too sirriitti ilaalamee bareedadha. Barumsa xumuree namni maal gochuudha barbaada? Fakkeenyaaf hundumaa nama baay'ee barachaa jira. Baratee ka'ee maal ta'uu barbaada jettee too gaafattee riisarchii wayii too hojjettee irra caala naannoo keenya namni yookaan ofiisii tokko qabatee taa'uu barbaada? Yookaan hojii humnaa, hojii nama dhamaasu, hojii jijjiirama fiduu danda'u tokko irratti namni ammamtu hirmaata ta'u jettee gaafii guddaa ta'a kun. Naa ilaalchi kun jijjiiramuu qaba. Ilaalcha uummata keenyaa kan jijjiiruu danda'u sagantoolee hojii appirisheet godhan. Hojjechuun bu'aa maal fida? Hojjechuun saakirifikeeshinii akkamii nu kaffalchiisa? Waan jedhu kana uummata kan awwaarnes isaanii kan ol kaasu ta'uu qaba. Dhimmi dinagdee egaa uummata Oromoo keessatti gaafa ka'u dhimma dinagdee kana gara daldalaatti yoo geessine
metromo bayensa konnam bula kere dandala kana yokin gara business kalati han bayenjur ka umma etiopia kest ga falallu bayech kester matto demitinuti gara konnat demna nikan gara barum sat daka kalati kanara wonte misgonu kamna so saati kanatti wa em businessi umma oromo braga uf yadun kakot cerra guddanat fakkata jijjemu gudda fida sey naman personally garut ye fannan saganta kana otote jere kayna mononi wanta mujit tajirtan dabala taratachi kodi barsisoti wa e businessi basic taan namni gara business tigaluf mal turay gama mal gochu turajrata akami tigara business tigalu danda namni kenjeru barsota baye salpi famani tafani gara qalbi nama gara samuna maga udanda ratato tiye fatan basics of business etcho mira umata qabachu fi umman ko dugum dinagdi ratti jira uda fi yo sin fi ke sani khasa ganta ke sante ye sajar kamne ne ju jal ka banamun ka kaum sa qabachu qaban namne ubbe baru ka ira kom bi ye kenya ye sa ta usa him bi so resi amma mo ka so resi ta him bi ye sa ta um bi ko ru of course kan na majra chi so aka ta wanda garu namni waqni namni mo ga namni ga fayyate ga wan fayyana makinni almost want gari gate hojjetani ji jiro mo kan daw amanu ran daw ka banam tokko yumman kenna qarar fe ton tani namni to hojjete ji jiro ran daw kan o firat dinam chi sun murtes namu bo at jirenye ke murti ke to wanda anaf duro namni hubanno ka bachu ka dinakdi kanaf uf bare an e san jira wan jiro oto ichu majal qabe arman dura kuma bekam boti qabe nya murasatu biya kenya sochosa akata biya kenya ti dinagden oromia ke sejur mo dinagde guddada inkami guddatu oromia ke sati madda akabi yitit shor oromian biya etiopia kanaf tabattu baye walanati isakana bifama kanaz diten agriculture in biya ke sejur bifama kanaz diten yodiyate daldalli arca insan to namoni kallatti mata sani dan kallatti garagara dan kan insan socchaani kallatti tin socha an kana mijefatani tokumma dan walqabatani yo socha u dandaani kanan ol umman kenya dinagde sarat cimu danda waqai jalqabero adam hewanin umejeneta kisa kae sira wa bokonna la malakop sakuda jenma ko terbatte mulallu muka jannata ke sejju kana ega to tolcha jere waqa do kamatti kenne chuda akkana moni to ko batanitti no jinni akkawanta ije cubuta e yokan mo gadi cubuta e tubatu gora akkase to untein waqo jalkamu munama me dirkam ho jitti kenne chuda to tolcha ega ti ji samora nya daje kana waqa yo jalqaba ilman namo tatti kufati fun ro je chuda waqa kan dirkaman namatti kenne ho jida chuda namno jite kan jiratu ho jite kan nyatu hojete jo jisade kan argatu fuaka yu barbar sabete fi television ni muada kanni businessi muad yesu namni tokko namni tokko tokko roba ye maenni hoji afuradu wati yefatu namni garu phone if lubuda wante fi afuradu wasa binte ni fi kara jirenye dinan des kara jirenya furas namon hojete ne kasan of gargaran hojete ne kasan jiratan isawaqo jal qaba dir qamatti kenne isawaqo jal qaba hojetta jide itkenne sana hojete ne kasan of fayedani fi jireenya den deesan kasan gudi fatani fi baye bua sabakanaf ebate ra yechira tele business moada sagantan business moa kakot qabiyen qabachu qabade yadu in tokofan namota why entrepreneurship rat professional stand achirati hayoni dimasana wal qabadan otomatis famani wan business wal qabatu kesumat business le tidiko awaza ke seran akamitti wan ya ke sagabu garama la kadi jiramu kan daw gara gudina takani jiramu ndaw bekum san wala tubame akani demu ndawti nemota imma kana ratti bobban nemora imma kana provisioni kana qaban bekum sa kana qabani wajin utumar yatame
dabalataan immoo namoota abbootii qabeenyaa ta'an hojiilee xiqqoo irraa jalqabanii abbootii qabeenyaa amma ta'an akkamitti horii baasuun akka danda'amu akkamitti qabeenya horuun akka danda'amu sadarkaa jireenyaaf muuxannoo isaan keessa darbanii gama sana ga'an affeerame utuu dargaggootaaf hirame akkasuma dargaggoota osoo hin taane namoota ammas yeroo kana sochii daldalaa keessa jiraniif sochii biizinasii keessa jiraniif namoonni hanga waan garaagaraatiin burjaa jiruu danda'u akkamitti mudannoo isaan mudatu kufaatii isaanitti dhufu bira darbanii overcome godhanii sadarkaa isaatiin gulantaa isaanitti darbanii hojii isaanii fooyyessanii ofiis fayyadamanii hawaasa keetti hojjetaniif fayyaduu kan danda'an sababiinsaa amma yeroo biyyi nuun keessa jiru kana keetti abbootii qabeenyaa hedduun ofii fayyadamoodha malee hawaasa keetti tajaajilan hin fayyadan achitti akkatti hawaasa tajaajilaa qabeenya hawaasuma isaa irraa argataniin hawaasa sana tajaajilaa ofiis fayyadamoo ta'uu kan danda'an yaada ifaadhaaf yeroo maree utuu qopheeffatee TV immoo gara hawaasa tamsaasaa kana dabalatee hedduu bu'aa qabeessa ta'an jedha. Uummanni hundumtuu hubannoo qabaachuu qaba. Uummanni hubannoo qabaate uummanni hubannoodhaaf kan dhaga'u jira. Gara ogummaa takka takkaan immoo xiqqoodhaan caccabsanii immoo ogummaatti deebinus immoo sagantaa akkasitti qopheessuu qaba. Sagantaa olii garaa sagantaa ogummaa muuxannoo biyya biraa fi warra amma itti kana warra roolii moodelii ta'uu danda'an namarra akkamitti kaatee eessa geessi maaliin sosaatii kam keessayyuu. Dargaggoota keessaa warri fakkeenya ta'an jiraachuu danda'an qotee bulaa keessaa warri fakkeenya ta'an jiraachuu malan barsiisota keessaa hunduma keessayyuu warra moodelii namoonni namarraa baratu namoonni baay'een isaanii kitaaba irraa caalaa nama qabatamaa irraa baratan na bifa kanaan otoo qindeessanii hin jalqabaa garuu hubannoo namni hubannoo fi fedhii qabaachuu qaba. Ilaalcha uummata keenyaa kan jijjiiruu danda'u sagantoolee hojii appirisheet godhan hojjechuun bu'aa maal fida? Hojjechuun saakirifikeeshinii akkamii nu kaffalchiisa? Waan jedhu kana uummata kan awwaarinas isaanii kan ol kaasu ta'uu qaba. It's obvious namni hojii xinnaa seente biizinasii xinnaa seente you need to go extra mile. Dhamaatii baay'ee si gaafata. Abdiyyuu si kotochiisuu danda'a walakkaatti. Namoonni keenya tokko tokko seenu hojiitti actually chaalenjii dhuun tokko bira ga'anii dhaabatu. Chaalenjii kana darbuun dhumarratti maal fidasa jedhu sana immoo kabaja argamu. Nama hojjateetu kabajama. Nama waaqabutu kabajama. Beekamaadha addunyaa kanarratti. Beekamtii argachuudha. Kabaja argachuudha. Inni haafullee of danda'anii of bulchuudhaaf biizinasiitti galanii isaaf of qopheessuun sammuun akkasitti qophaa'utu irra jira. Ilaalchi namoota jijjiiramuutu irra jira. Kan nama kakaasu warra motiveeshinaal warra fedhii uuman jiraachuu danda'an fedhii jechuun namoota akka jijjiiramaaf kaka'an warra taasisan warri kun abbootii amantaa ta'uu danda'an warra muuxannoo motiveeshinaal warra nama kakaasuudhaaf fedhii qaban irratti affeertu yoo fedhiin jiraate immoo warra ogummaa barsiisan fiddan fedhii dhaansitan jechuudha fedhii sun uumamee jettanii gaafa yaaddan sagantaa keessan keessatti iyyuu namni tokko. Aan fedhii qaba rakkoon kiyya ogummaadha rakkoon kiyya akkatti kana qopheessuun dadhabe malee fedhii oradii qaba nama dhuusanaaf immoo sagantaa nama faaraatti margootu warra ogummaadha fakkeenya fanaan biizines pilaanii nu qopheessitootte kan ibsuurratti dabalee maal godha islaayidii fudhee dhufeen biizines pilaanii akkamitti qophaa'ade immoo qabatamaatti uummatatti agarsiisaa jiru. Kanaafi financial management wanti jedhamusi akkamitti qabatu akkamitti rakkatti godhatu akkamitti fayyadamu akkam ta'utu irra jiraata wanti jedhamu ogeessoti naannoo sana irratti hojjetan invite keessummeeffamanii affeeramanii too irratti haasa'uun danda'ame bareedaan itti fakkaatan itti. Akkamitti namoota yeroo dheeraadhaaf kastamarii handil gootee waan kwaalitiinsaa. Jechaan prodaaktiin suni namoota ammam tajaajila jettee namoota loyaal kastamar waan jedhamu yeroo dheeraadhaaf namoonni akkasii bira dhufanii deddeebi'anii meeshaa sana sirraa bitan yookaan tajaajila sana sirraa fudhatan dhimamuu qabda jechaan waan sanaaf dhiphachuu haalatti qopheessitu haalatti namootaaf kennitu haalatti namoota tajaajiltu sanaaf attenshinii guddaatti kennuutu nurra jira warra biizinasii keessa jiranuuf. Kanarratti sirriitti hojjetamu qaba. Basic customer handling principle irratti barsiisuu turre jira. Kanarratti too hojjettanii jijjiiraman fidduu. Inni sadaffaa irratti warra irraa barachuu dandeenyu warra muuxannoo gaggaarii qaban inni kun biyya keessatti qofaatti daanga'uu hin qabu.
biyyoota biraa irraas seenaa baay'ee nama barsiisan irraas karaa hundumaan maltii daayireekshinaal kun amma warri muuxannoo kun muuxannoo hoggansaa ta'uu danda'a, muuxannoo bizinasii ta'uu danda'a, muuxannoo barsiisummaa ta'uu danda'a, muuxannoo barachuu ta'uu danda'a. Jara kana sadee walitti fiddee namni barachuuf fedhii qabu, namni sammuusaa banaate waan hin baranneef waan jijjiiramuuf hin qabu, waan hunduma qaba qaba. Tokko kaka'umsa wanta ta'uuf qaba. Qotee bulaan biyya biraa jireenya magaalaa si bisa otoo ilaalteeti. Ka carraa ta'eetti qoteen bulaa biyya biraa namni baadiyyaa jiraachuu barbaada biyya guddatanitti. Sababi isaa baadiyyaan baay'ee qulqulluudha. Waan hundumtuu guutuudha. Ifin maasii nama tokko keessatti waan hundumtuu jiraan jechuun mangoo maal akkaataa itti isaan oomishan baay'ee nama hawwata. Qotee bulaan keenya too kana argee maybii kaka'uu danda'a. Egaa odeessi keenya beekuun dura jiraata waan akkasi gaafa barsiifnu uummata goda baadiyyaa jiru waa'ee barumsaa waan baranne faachuu dhaggeeffata televizyiinii kana sadarkaa isaaniitti akka hubatamutti qooqa isaan itti si hubachuu danda'anitti gadi buufamee jechisaa filatame jechuudha isaaniif akka ta'utti abbiisiif akka hin taane isa kana ilaalame itoo ta'ee gaarii natti fakkaatan. Dhuma irratti egaa. Bareeda ispeeshaalii ani wanti na gammachiise TV'n kun dhimma biizinasii irratti uummata keenya adireess gochuudhaaf ka'uunsaa baay'ee waan guddaadha. Maaliif uummanni biizinasii ittiin seenne riisarchiin adda addaa akka agarsiisutti iyyummaatti kufaa beekamaadha. Qabeenya naaturaalii giftid waan ta'e tokko qabaachuun kee faayidaan qabu maal jedhama riisoorsas naachuraal riisoorsas aar goyin bituu biidipileetid. Kireetiviti biizinas waan akkasii akkasiitu deemaa gara fuulduraatti deemaa ammaa jechaan kanaan booda haalli qilleensaa jijjiiramaa jira bosonni dhumaa jira bokkaanii rakkisaadha lafa bal'aallee gabaattu qottee of danda'u maatii keellee qallabuu dhabuu dandeessa. Kanaaf waan zamanni kun barbaadu beekumsa ta'uu danda'a haala hojii ta'uu danda'a meentaalitii yaada waan hundumaanuu qophaa ta'utu irra jira kana kan qopheessu immoo waanii kanadha for that matter I appreciate kana jalqabuu keessan appreciate godha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaan sagantaan biizinasii immoo egaa waan qabachuun irra jiru ogeessonni diinagdee egaa kan inni saba keenya barsiisa jedhamu egaa akka isaan yaada isaan kennan amma dhaggeeffattaniittu egaan keessumaa nutis saayinsii diinagdee ilaalchisee sabni keenya akkamittiin of fooyyessuu qaba kan jedhamu barumsallee ogeessotaan qabanneenidha. Akkasumas muuxannoo namoota milkaa'anii waan xinnoo irraa kaa'anii iddoo guddaa kallattii garaagaraatiin kan ga'an ijaarsaan ta'uu danda'a, daldala xixiqqaadhaan ta'uu danda'a, darbees warshaalee adda addaas ta'uu danda'a. Fuulduratti egaa bal'inaan qabanneeti kan isiniif dhiyaanu jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa sanbadduraa sa'a sadiif walakkaadhaan galgala eeguu hin dagatina. Sagantaa keenya irratti immoo yaada gaaffii qeeqa yoo qabaattan karaa teessoo keenya iskiriinaan mul'atu kanaan yaada keessan nu biraan ga'uu dandeessu, yaada keessan nu jajjabeessa waan ta'eef jechuudha. Egaa sagantaa biizinasii kana isinii wajjin dhumne isiniif bakka isin jirtanitti nuyi hojjenna jechuudha hojjechuudhaaf qophiidha. Kanaaf nu bilbilaa nu afeeraa dhumnee dhaabbata keessan oomisha tajaajila dhaabbilee keessanii beeksisuudhaaf muuxannoo keessan namoota biraaf qooduudhaaf illee kutannee kaaneeti kan jiru sagantaa kanaan jechuudha. Sagantaan kun sagantaatti hawaasni keenya kallattii diinagdeetiin ittiin dammaqudha. Darbees sharafa biyya laallee kan guyyaa guyyaan isin biraan ni geenya jechuudha. Torbanitti aanugaa sagantaa addaa qabannee dhiyaanna. Kan qopheessaan qophii kanaa gammachuumisaa akka hin ture ogeessa kaameeraa keenyaa Dassaaleen Poof Fiqiroo Haayilee taane isin faana turre. Egaan torbee dhufu sagantaa haaraa qabannee dhiyaanna. Ammasitti nagaa Waaqayyootti.